naannoo Oromiyaatti jijjiirama waggoottan sadan darbanii as hooggansa ministeera muummee Abiy Ahmediin dhufe. Tumsuun jiraattonni magaalotaa fi godinaalee Oromiyaa hedduun hiriira deeggarsaa bahan. Mariin hidha haaromsaa guddichaa karaa sirrii ta'een hooggansa gamtaa Afrikaatiin akka itti fufuuf Itoophiyaan yaadachiisuu dubbi himaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftii himan. Gamtaan Awurooppaa marii gabbisa niwukilaraa Iraanii fi Ameerikaa akka qindeessu Teheraan gaafatte. Akkam jirtu Prime Media irraa oduu yeroo kanaa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Oduu waliin an Daraartuu Dastaati. Daawwattoota keenyaa amma oduu bal'inaan. Naannoo Oromiyaatti jijjiirama waggoottan sadan darbanii as hooggansa ministeera muummee Abiy Ahmediin dhufe. Tumsuun jiraattonni magaalotaa fi godinaalee Oromiyaa hedduun hiriira deeggarsaa bahaniiru. Hiriirri kun godinaalee Wallaggaa, Arsii, Baalee, Boorana, Gujii Lixaa, Shawaa Lixaa, Shawaa Bahaa, Shawaa Kibba Lixaa, Jimmaa, Buunnoo Beddellee, Harargee Lixaa, godina addaa Oromiyaa, naannawaa Finfinnee fi kanneen birootis gaggeeffameera. Haaluma kanaan jiraattonni magaalota Roobee, Shaashamannee, Bishaan Gurraachaa, Adaamaa, Galaan, Buraayyuu, Duukam, Jimmaa, Bishooftuu, Sulultaa, Naqamtee, Asallaa, Walisoo fi Sabbataatti hiriirri kun gaggeeffameera. Hirmaattonni hiriira kanaas birmaddummaa biyyaa fi olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa garee juntaa irratti fudhate ni deeggarras jedhan. Akka gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaatti jijjiirama aarsaa guddaa itti kaffaluun finne tikfachaa fi nageenya keenya eeggachaa hojiilee misoomaa irratti dammaqinaan ni hirmaanna jedhan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmediis hiriira deeggarsaa isaaniif taasifameef galateeffataniiru. Gifti Dureen Zinnaash Taayaachoo giddugala faawundeeshinii Dipooraatti ijaarsa mana barumsaa fedhii addaa eegalchiisaniiru. Waajjirri Gifti Duree xiyyeeffannoo addaan irratti hojjechuuf kallattii kaa'ee keessaa kunuunsii fi nageenyi sammuu isaan tokko. Giddugalli faawundeeshinii Dipooraa daa'immanii fi dargaggoota rakkoo sammuu qabaniif kan tajaajilu mana barumsaa fedhii addaa ijaarsisuuf har'a dhagaa bu'uuraa fi sirna ijaarsa eegalchiisuu geggeesseera. Waajjirri Gifti Duree faawundeeshinii Dipooraan kan ijaaramu mana barumsaa fedhii addaa kanaaf birrii miiliyoona 19 kan ramade yoo ta'u, maddi maallaqaa piroojektichaa gurgurtaa kitaaba ida'amuu muummee ministeera Dr. Abiy irraa kan argame ta'uun ibsameera. Gifti Dureen Zinnaash Taayaachoo sirna dhagaa bu'uuraa kaa'uu erga raawwatanii booda giddugalichatti biqiltuu dhaabuu isaanii ragaan waajjira Gifti Duree irraa argame ni mul'isa. Sirna dhagaa bu'uuraa kaa'uu fi ijaarsa eegalchiisuu kanarratti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee hooggantoonni olaanoon argamaniiru. Ministeerri deetaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Reediwaan Huseen gaanfa Afrikaatti ergama addaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Paarfiyaat Onaangaa Anaangaa waliin mari'ataniiru. Qaamoleen lamaan dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti daawwannaa koomishinerri olaanaan dhimmoota godaantota Filooppii Giraand naannoo Tigraay buufata baqattoota Eertiraa taasisan haala waqtaawaa naannoo Tigraay hirmaannaa deeggarsa namooma naannicharratti taasifamaa jiru hojii deebisanii dhaabuu fi tattaaffii bulchiinsi yeroo naannicha deebisee ijaaruuf taasisaa jiru xiyyeeffachuun mari'ataniiru. Ambaasaaddar Reediwaan Huseen filannoo biyyaalessaa marsaa jaafaa geggeessuuf qophii taasifamaa jiruu fi waldhabdee daangaa Itiyoo Sudaan irratti ibsa taasisaniiru. Mootummaan naannoo Tigraayitti bu'uuraalee misoomaa garee badiin barbadaa'e deebisee ijaaruu fi jireenya lammiilee gara jireenya idileetti deebisuuf hirmaannaa olaanaa taasisaa jiraachuu ibsa taasisaniiru. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Paarfiyaat Onaangaa Anaangaa gama isaaniin mootummaan Itoophiyaa jila dhaabbata mootummoota gamtoomanii yeroo garaagaraatti gara biyyaatti ergamaniif ibsa taasisaa tureef galateeffataniiru. Deeggarsa namoomaa naannoo Tigraayitti qaqqabsiisuuf tattaaffii mootummaan taasisaa jiru dinqisiifataniiru. Mootummaan Itoophiyaa rakkoo daangaa Itiyoo Sudaan mariin furuuf ejjennoo qabattee sirrii ta'us ibsaniiru. Mootummaan rakkoolee naannoo Tigraayitti uumamaniif deebii ga'aa laachuuf xiyyeeffannoo olaanaan hojii eegalee cimsee kan itti fufu ta'uu ambaasaaddar Reediwaan Huseen dubbachuu isaanii ragaan ministeera dhimma alaa irraa arganne ni mul'isa. Mariin hidha haaromsaa guddichaa karaa sirrii ta'een hooggansa gamtaa Afrikaatiin akka itti fufu Itoophiyaa yaadachiisuu dubbi himaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftii himan. Ambaasaaddar Diinaan guyyaa har'aa hojiiwwan dipiloomaasii Itoophiyaa ilaalchisee ibsa torbee laataniiru. Ambaasaaddar Diinaan ibsa isaaniitiin naannoo Tigraayitti deeggarsi namoomaa taasifamaa jiru cimee itti fufuu ibsaniiru. Pirezidaant Saahilewarq Zawudee torbee kana keessa Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo daawwachuu isaanii kaasuun biyyi Rippaabilika Dimokiraatawaa
Congo, oggantummaa gamtaa Afrikaa waan fudhattuuf dhimma hidha haaromsaa irratti waliigaltee biyyoota yaa'aa gadii faana taasifamu milkeessuu irratti hojii hojjetamuu qabu irratti ibsa laataniiru. Pirezidaanti Saalewarq daawwannaa isaaniitiin dhimma marii hidhichaarraa karaa sirrii ta'een hoggantummaa gamtaa Afrikaatiin akka itti fufu yaadachiisuu isaaniiti kan himame. Ambaasaadarichi dura teessuun gamtaa Afrikaa Afrikaan kibbaa hidhicha ilaalchisee akkaataa qabiinsa irratti galateeffataniiru jechuun tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Boordiin filannoo biyyaalessaa labsii filannoo galmee paartilee siyaasaa fi naamusa filannoo lakkoofsa 1162 muraa 2011 keewwata 31 muraa 3 irratti fooyya'insa taasisuun ibsame. Kaadhimamtoonni dhuunfaa kanaan dura sagalee deeggarsaa namoota 5,000 walitti qabuun dirqama ture. Amma gara 2,500 akka hir'atu taasifameera. Akkasumas kaadhimamtoonni qaama miidhamtoonni sagalee deeggarsaa namoota 3,000 walitti qabuun dirqama ture. Gara namoota 1,500 hir'ateera. Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii idileesaa har'a geggeesseera. Boordichi labsii kana guyyaa har'aa mana maree bakka bu'oota uummataaf dhiyeessuun sagalee caalmaan ragga'eera. Keewwanni 32 muraa 2 jalatti kaadhimamtoonni paartilee siyaasaa sagalee deeggarsaa walitti akka qaban tumameera. Yaa ta'uuti filannoo bara kanaa geggeeffamuuf weerara vaayirasii koronaa ittisuu fi tuttuqqaa hir'isuuf keewwaticha fooyyessuun dirqamatee argamuu ibsameera. Fooyya'insi taasifame filannoo biyyaalessaa marsaa 6 bara kanaaf qofaaf kan tajaajilu ta'uu ibsameera. Lammiileen Itoophiyaa Ameerikaa bulchiinsa Boston jiraatan Itoophiyaatti kanneen gargaarsa namoomaa barbaadaniif dolaara 12,000 arjooman. Deeggarsa kanas rikardii maraatoonii cabsuun kan beekamu atileet Balaayinee Deensaamoonii fi koreen gargaarsa kana walitti qaban biroon waliin ta'uun Waashingtonitti kan argamu imbaasii Itoophiyaatti kennaniiru. Ameerikaatti ambaasaaddarri guutuu Itoophiyaa Fitsuum Aragaa yeroo deeggarsa kana fudhatanitti lammiilee deeggarsa kana taasisan galateeffataniiru. Lammiileen Itoophiyaa bulchiinsa Boston jiraatan yeroo adda addaatti gargaarsa gochaa jiraachuus himaniiru. Kanaan dura lammiileen Itoophiyaa Boston jiraatan ittisa vaayirasii koronaaf dolaara 1,100 taasisuun isaaniis ni yaadatama. Daawwattoota keenyaa yeroo kana immoo oduu biizinasii wal qabatanii fi haala raaga qilleensaa haa hordofnu. Oduu alaatti wayita ceenu mootummaan Biriteen hoggantoota tikaa Zimbaabuwee 4 irra qoqqobbii kaa'e. Sababiin qoqqobbii kanaas miidhaa mirga namumaa fi ajjeechaa mormitoota irratti raawwatameen akka ta'e ibsameera. Namoonni kunneen qabeenya isaanii UK keessatti argamu akka dhorkamu murtaa'eera. Dhorkiin imala gara UKtti taasisanis akka isaan irra ka'ame himameera. Namoonni kunneen akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2018 erga filannoon biyyaalessaa biyyattii geggeeffame booda namoota morman irratti yakka suukanneessaa raawwachuu UKn himaa turte. Mootummaan Zimbaabuwee gama dubbi himaa mootummaa biyyattii Niig Maagaawaanaatiin dhimma kanarratti yaada kenneen namoonni qoqqobbiin irra kaa'ame kunneen fedhii imala gara UK fi qabeenyas biyyattii keessaa akka hin qabne ibseera. BBC'n akka gabaasetti Zimbaabuwee keessatti hanga har'aatti hidhaan garee falmitoota mirga namoomaa, namoota gurmaa'an, mormitootaa fi kanneen biroo geggeeffamaa jira.
Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii addunyaan waggoota 100 keessatti lafa caffa'ate keessaa harka 70 dhabdeetti jedhe. Guyyaan yaadannoo lafa caffa'aa har'a kabajamee oliira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomaniis kana ilaalchisuun odeeffannoo baaseen addunyaa irratti bakkeewwan jiidhiinsa qaban baay'ee xiqqaachaa jiraachuu ibseera. Sababa kanaanis bishaan qulqulluun dhugaatiif oolu xiqqaachuus dhaabbatichi kan hime. Waggoota 100 darbanitti immoo addunyaarraa bakkeewwan jiidhiinsa qaban harki 70 goganii badaniiru. Badiinsi lafa jiidhaa kunis waggaatti 100 keessaa harka 1 dabalaa deemaa jira jedhame. Akka gabaasa NDTV'tti bakkeewwan kana eegumsi gahan yoo taasifamuufi baate addunyaa kana bakka baay'eetti rakkoo bishaan dhugaatii qulqulluu dhabuuf saaxiluu danda'as jedhameera. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden erga waraanni Maayinaamaar aangoo fudhateen booda biyyattiirra qoqqobbii akka ka'an akeekkachiisan. Waraanni Maayinaamaar San Suu Kyii fi hooggantoota biroo filannoo waliin dhahaniiru jechuun to'annoo jala oolche. Mootummoonni gamtoomanii fi UK'nis fonqolcha mootummaa kana balaaleffataniiru. Ameerikaan Maayinaamaar waggoota 10 asitti gama dimokiraasiin jijjiirama agarsiiftee qoqqobbii irraa kaastee turte. Baayiden dimokiraasiin eessattiyyuu haleelamaa jira taanaan tiksuu qabna jedhan. Yeroo ammaatti qoqqobbii kana dura irra deebiin ilaaluu akka danda'an himaniiru. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutireesi tarkaanfii waraanni fudhate qilleensa haaromsa dimokiraasii haxaa'u jedhan. Dhaabbatichi manni marii nageenyaa fonqolcha biyyattiitti geggeeffame irratti mari'achuuf akka walga'u BBC'n gabaaseera. Ministeerri muummee UK Boris Johnson immoo hidhaa seeraan alaa jechuun fonqolcha taasifame mormaniiru. Hooggantoonni gamtaa Awurooppaas akkasuma balaaleffataniiru. Chaayinaan gama isheetiin giddugaltummaa biyyoota biroo mormuun qaamoleen biyyattii gama hundaan jiran garaagarummaa isaaniif furmaata akka kennan gaafatte. Daawwattoota keenyaa oduuwwan gaggabaaboo ispoortii walqabatan haa hordofnu. Egaan daawwattoota keenya Prime Media irraa oduun qabannee dhiyaannee kanneen hangamaa turan qophiileen Prime Media kaanitti fufuu isa waliin yeroo gaarii.